እስቲ Kiyyaan guys. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota as bara hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira haa jiraatu. Uummata keenya qaalii arallee waan addaa isiniif qabadhan jira. Akkuma gartan araan tana kiyyaan waan addaatiin si qabatee na bira jirti. Waan isin na qabdan beeku. Hundaafuu viidiyoo kana hanga dhuma daawwadhaadha. Namoonni as birraa guys subscribe godhan subscribe godhan mataadha. Maaliif viidiyoo like hin goone guys? Hundaafuu waan jabdu jira. Arraan tana kiyyaan na dhiisuuf deemtee waa gartee waan isin deemtuuf hin beekne waan addaan si qaba. Ani kalas si dhiisuuf hin deema. Siifuun qaadhimaa sidhaa kan durti deebitee ta'e hin beekne dhugumatti kara biyya deemte jirti. Isumaan naan jee kiyyumaan naan jee siifuun kara biyya deemte naan jette dheengadda. Achirratti immoo parankii isin na goote gartan namoonni parankii hin daawwatin parankii isin deema daawwadhaadha. Kiyyaan parankii addaan na goote. Siifuun jaarsa siidhaa gartee kan duritti deebitee jirti nan jette. Garuu ani dhugaa seetiin mataan kawana jee dhugumatti. Amma gaa kiyyaanis na dhiisuuf deemtitee hin beekne walleen walii galaniiti namicha kana yoo dhiisne malee falli biraa hin jiru. Namichi kun gartee faayidaa hin qabu jaalalan beeku namichi kun duudaadha walleen akkas jedhaniiti narratti walii galanii jiran fakkaata. Dhugumatti anis ammaan tana hoggaan gartee yaadu kiyyaa tana lubbuun dhiisuullee na feetu. Kiyyallee godhachuu na feeti. Garuu ni sodaadha beektaa. Booy booy na godha guys. Dhugumatti sii kun egaa na dhiisteefu kiyyaa tana akkuma godhe godhee akkuma godhe godhee silaa osoo isin gartee amantummaa naaf hortee hin beekne garuu hundaafuu isinis deemuudhaaf feetee fakkaata. Har'a qofa wal garra ከዛሬ በኋላ እናንተ አንገናኝም ዛሬ ብቻ ና አለችኝ። Har'a wal garree sanboota kalas masalama siin jaan jette kiyya har'a gaafirraan haasanis. Akkam jirtu uummata keenya qaalii, nuyi nagaa keenya galata Waaqayyoo bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin haa qaqqabu isiniin jenna. Har'aa Iyyaasuudhaaf waan addaa jechuun waan kana dura hin baramne tokko qabee karaa Iyyaasuu dhufee jira jechuudha. Innis maal inni yoo jettanii Iyyaasuu kana dura akkuma argaa turtanii agan hiriyaa kiyya wal dhabutti illee aarsaa baay'ee itti kaffalaa ture jechuudha. Kanaaf baqa jechuun wanta baay'eedha baqa wanta baay'eetu ta'amaa ture. Kana sirratti hol hin baane illee wanta baay'eedha kan ta'amaa ture. Wanta baay'eedha baqa jechuun anaaf siifan jidduutti waan uumamaa ture argitanii jirtu. Anaaf immoo yaasuu jidduuttis haga har'aatti wanti ta'aa jiru hin jiru waan ta'eef yoo har'a murtee isa dhumaa tokko murteessee tanan dhufee fuuldura keessan jira. Yoo amma dhumaatti nu wajjiniin tura nu hordofa isiniin jechuun jaaladha. Innaa har'a maalidha wantin Iyyaasuudhaaf qabee dhufe kun yaannin Iyyaasuutti himuudhaaf dhufe kun yookiin immoo kara Iyyaasuu wanti fidee dhufe kun maalodha kan jedhu Iyyaasuudhaafis gaafidha. Isinis immoo komentii irratti mee barreessaan maal akka ta'e yaada keessanii maal akka ta'e barreessaa aga dhumaatti nu wajjiniin turaan isiniin jedha. Iyyaasu maal akkamii siin jedhu wayii yaadaa jirtan? Dhugumatti ani silaafuu gaa bilbilaan waan baay'ee natti haasofte. Sitti haasa'e. Yoo waanuma bilbilaan haasofte san gartee ammallee kan haasofte ta'e anis sanaman dhaga'uudha dhufe. Yoo maybe yoo dhugaadha moo sobaa kan jiru saniin bara dhufe dhugaadha siifuun deemtee waa deebitee fi waa achuma naftee hin beekne. San gartee anis walumaan garraa isiillee du'aa godhaaf hin jiraachuu rabbiin gartee nagatti haa ta'u Akka isheen as deebitu. Jechuun bakkuma jirtu nagatti haa ta'u. Ay nagaa taatu nuyi hunda keenyaaf yoo akka ishiin nagaa taatudha hawwiin keenya. Yoo jibba ishii hin qabu. Ati immoo siif gammachuudha naaf gala. Dheengaddaa dubbattee mire anaaf gammachuudha kun gartee carraa kiyya siifuun gartee narraa deemuun waan guddaadha jettee waan baay'eedha mul'iste jechuudha. Reaakshina baay'ee mul'iste. Siifuun deemuun sii gammachuudha. Ay siifuun deemuuni nuyi lamman jidduudhaa ba'uudha malee gammachuun kiyya ishiin as jiraatte as jiraachuu baatte anaaf umaa waan addaa miti. Garuu nuyi lamman jidduudhaa isa baateef gammachuun qaba ammas taanan jechuudha. Garuu Yoo biyya deemu ishii jechuun boqonnaa gooti maatii bira kan deemte waan ta'eef rakkoo hin qabu. Yoo waan baay'ee intini nama yaachisu hin qabu kun jechuudha. Kanaaf kashii bira darbi bakka rakkoo hin qabu kan bishaan fudhate haa ta'u kashii. Bishaan haa fudhatu. Kan galaanni fudhate jechuudha. Kan galaanni fudhate haa ta'u. Okay. Ishi saniifuu amma kiyya. Dheengadda prank na goote, ishee har'oo. Har'a wanni ati qabattee dhufte maali? Wanni ati gartee fedhiin ati qabdu maali? Wanni haaraawni gartee siif hin qabaa. Har'a booda wal arkuun keenya hin jiru. Har'a qofa kottu gartee wajjii haasofnaa kan naan jettuuf maali? Maaltu jira wanni haaraawni? Moo atilleen jaalallee kan kee dhugumaan gartee jaalallee kan kee kan siif hin gattu sani si dhufee jira moo sanitti deebi'uudhaaf immoo maali wanni jira? Ayi, waan akkasii otoo hin taane yaadumaati naaf qabdu sirraa hubachuun barbaadaara. Ani bar yaada sitti ni bara. Yaadni gartee si qabu yoo jiraate hamtuun akka si dhootu hin fedhu. Yoo jaallatee immoo si jibba si hin qabu. Jibba siif hin qabu. Jaalala naaf hin qabdu? Jaalala hin qabu. Garuu jibba hin qabu. Amma namoonni hedduun gartee kiyyaa fuudhii, kiyyaan gartee siif taatii, kiyyaa fuudhaan jettan. Kaan immoo kiyyaan tunuu maafiyaadha. Keessaa bahee dhiisnan jenna. Anamma jecha namaa otoo hin taane warri akkas jettanii ni jajjabeessitanii galatooma, warri kiyyaa fuudhii jechaa ni jirtan jechuudha. Innaa ati immoo yaada mataa keetiin socho'uu siif wayya, beektaa? Jecha namaa otoo hin taane, jechi namaa iddoo tokko tokkotti nama gufachiisan. Ani immoo yaada namaatiin osoo deemuu hin taane, yaada mataa kiyyaa kan hin gatitti amanee naaf tajaajilu saniin hin deemu. Fi murteessa jechuudha. Wanni mataan kiyya amanee qalbiin kiyya fudhate hin jiru. Maaliif? Maani wanta narraas shakkisiisee maaltu jira? Kan kanarraa fe atillee nama gaariidha, nama bareedduudha. Kan kanarraa rakkoon biraan jiru. Kan immoo walamtummaan immoo maybe gartee dhufuu danda'a. Zamanni ammaan tanaa kun beektaa, amma takka dheengadda osoo ilmaan shan qabduuti ani dingiliidha, waa takka illee takka dhiirrumti kanatti na tuqee hin beeku, ani dingileetti. Garuu kun waggaa duuba deemnee ilaalu ilmaan shan qabdi, shan. Eenyudhaan akkas jette? Isa Rabbi nu haa oolchu. Barree hammaatee jira. Kanaafuu ana na qorachuu dandeessa, dugda duuba kiyya deemtee, maatii kiyya birallee deemtee, eenyuma bira deemtee na qorachuu hin dandeessa. Yaa'u akkuma akkasitti na laaltu ani ganaa ijoollee namni re. Lakki, ijoolleedha. Kanaafuyyuu waan akkasii keessa nama galee miti jechuun baqa nama life akkasii dabarsee miti, asuma gabaabattee jechuudha. Ganaa nama jammaarii tokko jedhee jammaruudhaaf jirudha waan hundumayyuu. Kanaaf ani akkasitti na shakkisin jechuun barbaada. Yeroon gartee ifiin haasa'u, gartee if gaafadhu. Inni jira mire walamantummaan kuni namni alaa gartee ana amanuu danda'a. Ani immoo waan baay'ee gartee waan arkocha dafee gartee amanuun, dafee gartee fudhachuun, kiyya godhachuun anatti gartee hedduu ulfaataadha. Kan kanarraa fe ati intaloo bareedduudha. Boksinya fakkaata. Maaleessa kiyya boksanya fakkaata. Ani iyyuu qacaacaa maal baay'ee huqqattuudha man. Awwaala si kaa. Hundee maal isa kamiin boksanya fakkaadhaan? Walumaa galatti ani ammallee hamtuu siin qabu jechuu fedhati. Ishee ammati maal na qabdaa? Wanni itti qabdu maal mee ishee? Sibira wanni haaroonni maaltu jira? Maaliif akkanatti ariifattee ni hamti? Ishee ምን አዲስ አለ? አዲስ ነገር አለ እኔ ጋር። ምን አዲስ ነገር አለ? Waan ta'e wayitu jira. Kanaaf immoo yoo isa dhumaati har'a jechuun waan jechuun bakka waanuma salphaadha, garuu waanuma xiqqoodha. Yoo garuu wanta sana narkatti didda taanaan yookiin immoo narkaan hin fudhattu taanaan, siif hin liqimfamu taanaan, wantichi baay'een gaddaa, keessi kiyya baay'ee na gaddaa jechuudha. Natti dhagahamaan. Kanaaf kennaa addaa tokko siif qabadheen jira. Kennaa maaliiti? Kennaa kam? Kennaa maaliiti? Bakka kennaa wanta nani ofii kiyyaa yaade, bakka kennaa tokko siif qabadheen jiraati. Siif filachuun barbaada. Dhugumatti waan akkamii? Jechuun kennaadha moo? Hin garta qaamaan. Ishee. Ofii kootu sii kenne immoo kennaadha, maal amma kana maal taate lamko. Ofii koo iyyuu si laadheera ni. Ishee dhufaa jira moo? Dhufaa jira moo? Makiinaa seete moo? Ani humna hin qabu isa siif gochuudhaaf. Wanni itti naaf qabattee dhufte yaada moo, yaada naa kennuuf immoo kennaadhaan naaf itti dhufte? Kennaan siif jedhu. Kennaadha. Awwaala sigaa. Akka Shumisa kanaa. Maal ofirraa baaseen sii kenna moo kana? Bakka andee giddeetaa wanta humnaan baatamee dhufu ta'uu qaba moo? Miti kaa. Jechuun kaa. Kennaan dhufu kameeti barkan namaa kennan. Akkasii. Ishi. It's okay. Ija kee dunuuf kadhu. Awwaala sigaa. Eegaa. Ayi, dunuuf kadhu. Dhugatti. Guys. Kiyyaan kun har'aan har'a waan biraa fide dhufte. Dirqama. Eh. Kana moo? Haa, harka keetiin qabadhu. Harka keetiin qabadhu. Kana moo? Ah. Bakka caalaa laafata. Amma banachuu hin dandeessan. Wow. Maal inni? Ay, manatti bantee laala. Asitti bantee laaluu hin danda'amu. Awwala sigaa. Wayne, wayne, wayne. Thank you, thank you. Jaalattee? Jaalattee? Maali, shittoodha? Eh. Awwala sigaa. Ogaa. Eessi manatti bantee manatti galtee ilaaltan. Manatti. Odeessi harka hiree. Ay, manatti ilaaltan yoo argameeramni maal. Awwala sigaa fidi. Manatti ilaaltan danda'amu asitti ilaaluun. Okay, ishee. Ishi. Guys, kun shittoodha. Normal bita. Kennaan xiqqaatullee kennaadha jechuudha. Guyyaa tokko immoo makiina surprise godha. Wanni salphachiisu hin jiru. Kennaan maaliif waan ilka keessa ittiin basan waan taane kennaan kennaadha. Ay, sirra. Qaanyiin qabu, xiqqaan qabu. Kun immoo anaaf guddaadha. Okay. Kun egaa shittoodha akkuma isin jee ishee eenyuus? እሱ ሰዓት። Okay. Sa'aatiidha? Wow. Guys, sa'aatii bareedaa kam? Wow. Siif godhu? Isti. Wow, kiyyaan guys. Garsiisa. Kiyyaan na boojite kaalas. Kiyyaan na mo'atte. Kiyyaan siifuu marshii 10 bira kuttee. Galateetta? Thank you. Galatoomi. Thank you, thank you. Thank you. Galatoomi. I love it. Saatiin qabatanii. Koo በቃ isa kana lafa keessa isa kana keessa taka. Okay, no. Thank you. Kanas itti kanaaf nama ta'e? Eh. Wow. Kalas, thank you. Hedduu na galatoomii. Na ulfaadhu. I love you. No. Thank you. I love you. Thank you. It's okay. Thank you. Thank you. እሺ። Hedduu na galatoomii. What? Thank you, thank you. Jaaladhan jira. Jaalalti yeroo mana keessa galabaxamtee yeroo gaggaragaltee kennaa fa'aa walii kannaniiti jaalalasanii haaromsan. Kennaan waa hedduuf dawaa qabdi. Sirriidha. Qo'achisi. Saniifuu ati ammaan tana akkanan gartee siif gara laafu na godha jirta. Kiyyaan akkanaan isiidhaaf gara laafu na godha jirti. Hundaafuu kennaa jaaladhan jira. Thank you, kiyya. Kiyyaan arraan tana kennaa kana naa qabdee fidee jirti. Isin yaadni keessammee maali? Commentii barreessaadha. Viidiyoon kun immoo inshaallah 200,000 qaba guys. Kiyya ishee dhaamsa qabdame. Dhaamsina ni qabu yoo gammadeera jechuun kennaa kiyyaan harkaa fudhachuu keetiif baay'ee itti gammadeen jira. Yoo kana booddee immoo wantumti sirriin akka ta'aa jiru wayii natti mul'achaa jira. Jechuun keessi kiyyaa na gammadaa jira, waan isaan beeku ani bicha baqa karaadhuma sirrii waan waliin itti fufnu natti fakkaata. Okay. Kana booda abdiin jiraachuu kati. Eh. Ani duraanillee sin jibbu, jibba keen qabu sin jan jira. Garuu kennaan kun immoo nu jidduutti yookaan obbolummaa jabeessaa yookaan immoo waan inni fiduu ni garraa jechuudha. Walumaan kan laallu ta'a akka kara fuulduraatti. Akkasii guys, galatoon uffadhaa. Imalli keenya itti fufaa. Kana booda immoo waan ta'uu isin biraan geenya, waan gartee nu qunnamu viidiyoo guyyaarraa isin biraan hin ga'a. Nagaanuuf ta'an nu waliin agarumaatti. Ay, harka walii irraa sitti. Nagaan nu ta'a.